Jirti tuni akka booranaatti wanni kun nami yoo dhalatu aadaa dhalata ammoo nami maqaa qabaachuu qaba. Jili jechuun nama hamma qabaasan. Ayyee. Ilma hangafa ammoo yoo baasanii hangafa sun gubbisa. Gubbisa. Ayyee. Aga fakkeen ganna gamiitti ijoollee gubbifachuu danda'a. Haga fedhi ta'uu danda'a. Ayyee. Ganna sadiillee afurillee baasuun danda'ani. Ayyee. Isa lama sadii bulellee baasuun danda'an nam aadaa dhaqqabatee aadaa fiitiif qophiin xumuramuuf geette jechuun danda'a. Ayyee. Hangafa ammoo maqaan baasanii haaniin tokkooniti. Tokkooni. Hangafa eenyufa baasan. Maqaa hangafaa, liibanfaa, areerfaa, gaayifaa, boruufaa, diidfaa, maqaa akka dooyifaa maqaa akkana kan baasan. Maqaa akkana kan baasan. Maqaan kun hedduun maqaa ardaalee jilaati. Akkaan ardaalee jilaa keessumatti ardatti dhalatan keessatti. Kanaaf maqaan kun maqaa nama inni moo maqaa lafa inni? Maqaan kun maqaa lafuma ammoo nama maquma lafa kan baafata. Areer jechuun lafuma gubbaa jaajin tana ammoo nama dhalatan guddin areeruun baasa gargar ba'uu dhugu. Arram guyyaa galmaati. Guyyaa galma. Bor galma afaan goodan ilmaan jaarsa. Ilmaan kormaa ammoo borii fi taalleen jaaran. Guyyaa afur jaaran. Haan amma namii gara amantii kanallee guddoo amantaallee oofachuu jira. Guddoo kula sadii gargar ba'ee yaa'u jira. Aadaatti dhalate ta Boorana ta Oromticha. Aadaa san tokko Islaam Kiristaan jedhee kana gargar ba'ee jira. Aadaalee amantiin tuttu nam duuba aadaa tani laaffiftu. Aadaa tana nami afottoffatte. Namummaan abbaa beekanii hamaqa Booranaati duraa aadaa Boorana qabu kunu waan kan gulcoon qola'ee aadaan Boorana tunu nami sila aadaan saatu maqaa dhibiitti hin jijjiiran. Waan guddoo keessa fofottoqeetiin achi gulba'uu danda'a. Akka Oromootti ammoo akka Booranaatti wannatiin nama gumii bal'oo dhaamtu warra taa'ee baqasoo jiru daawwachuu jiru dhaamtu. Akka namni aadaan lakkifne akka namni amantii fi illee lakkifne akka ammoo wanni kun waliin wannata dhaamtoo jiraatu. Carrasii fi. Ani akka kiyyatti wanni ani dabarsu. Aadaa namni akka kiyyatti akka yaada kiyyaatti sun tayaata kiyyaa jedhee namni waan kan cufa akkuma lubbuu fedhuuf akkuma hormaatu fedhu malee lubbuu tan akka waaqni geessu. Haga gubbaa jira akkor akkasiif malee wanni karaan kiristaana naa kiyya waan dhibii nam jijjiiru hin jiru. Karaan immoo Booranni itti dhalate akka kiyya akkam waaqi itti dhalu duruu kiristaaniinum jira islaaniinum jira wanni abbaan nama namaan gasilan nam irratti haftoo malte gar dhibii deebiin malee. Horii buli. Waluma. Gara moora ta'e. Horii buli waluma. Laatillee olum deeg. Marcelo Kuba. Domora daba dikaya mere diranjetwa. Varun darara loho yade Marcelo Kuba. Kesan ilmadda kesan ilgadda dureetti taatu warra abbuun nagaan maqaa baafadha. Bobbaan nagaa bobbaan tuun nagaa bobbaa eegalee ilillee nagaa ilimtuun nagaa ilma gaadiin nagaa ta'uuleen nagaa dhalaa dhalchii nagaa dhalaa walmii nagaa uumaan nagaa uummatii nagaa uumamee gara jira nagaa hartii nagaa fuloon nagaa fuloon gadaan nagaa gadaan mujjiin tarooba nagaa nu warri doola jidduu mobbaan nagaa warra daawuduu rooba nagaa warri miyoo qamarra bishaan bobbaa marraa qajeela marroo karraa qajeela yaadaan birgaa qajeela gaatuutti ilmaa qajeela birgisa muccabranii qajeela gogaa battee doolaa qajeela qoraan karraa qajeela qoraa gaaddisaa qajeela haroo arrabaa qajeela arrabsee dhufaa walti qajeela qoraa bula warra nagaa yaa gafa maandaa bula
manda idat barbay nagaday deban deban naga magaba naga magaba wali naga ala chi naga dala khurmi naga kada bui taro naga kada ta khura naga ya nolelle nunagelle naga naga maga naga nuku goro naga nuku naga ori bui naga tiro bidana na taga
Oh,
Malalawe